Hayye akkam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa kan karaa TV yookiin saatalaayitiin akkasumas immoo karaa Facebookii fi YouTube'iidhaan warreen hordoftanii sagantaa keenya torbanii kan simbiraan geenyu sagantaa Prime Media Primelogue har'allee qabannee isinii dhiyeessineerra. Har'a kan inni isinii sagantaa kana akka mariisisu jechuudha. Ani gaazexeessaa miti garuu mariidhumaa fi kan isin dhiyeesse jaallanuma koo Primelogue kana waliin adeemsaa jirru gaazexeessaa Toleeraa Bayyanaa fi akkasumas immoo Dr. Jamaalii. Egaa sagantaa keenya kana eegaluudhaa fi wanti irraa mari'annu haaluma yeroo biyya keessa jiru jechuudha. Haaluma yeroo biyya keessa jiru, haala seera kabachiisuu naannoo Tigraay yookiin kaaba Itoophiyaa keessa waan jiruuf akkasumas immoo naannoo keenya, naannoo dhaloota keenya, naannoo Oromiyaa keessas haala jiru waan tokko tokko kaasne waan diyaasporaa kanas tuttuqneetigaa sagantaa adda addaa simbiraan geenya xiyyeeffannoonni keenya haaluma seera eegsisuu irratti xiyyeeffata jechuudha. Har'a egaa gaazexeessaan keenya marii bal'aa akka nu kennu, yaada bal'aa akka nu kennu eegaan jira. Sagantaan itti aanee gaaffii akka gaaffiitti yookiin akka yaadarratti mari'annu barbaadu. Egaa amma olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi iddaa waraanni Itoophiyaa yookiin raayyaan ittisa biyyaa warra isaan keessa jiruun yookaan warra poolisii naannoo Tigraay fi akkasuma dhalootaan warra Tigraay, lammii Tigraay yookiin lammii dhalootan warra Tigraay ta'anii raayyaa ittisa biyya keessa warra jiraniin idda raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ajjechaa sukuneessaarraan gahee amma garaa torban lama fixannee sadaffaa keessa seenneerra. Waan kana olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf mootummaan gaa idda hojii calqabee wanti injifannoon baay'ee akka gonfame amma akka har'a filan sagantaa qabna turree as diyaasporaa kana keessatti sagantaa warra ministeroota biyya keessa jiranii haga Birgeedar Jeneraalis affeerreetoo waan biyyaa diyaasporaa kanatti nu ibsaniiru haala isaan ibsa isaaniirraati kan hubadhe yoo xiqqaate amma garaa parsantii 90 waan fixatanii yookaan immoo akkuma muummeen ministeeraas baasanitti harka lama injifannoo lammaffaa marsaa lammaffaa injifatanii amma sadaffaatti darbaa jiran kan jedhus akkasuma waan muummeen ministeeraa Itoophiyaa barreessan irraa odeeffannoo kana argeera. Isin immoo akka nama alaala teessanii ilaaltanitti akka waan biyya Itoophiyaa keessa waan adeemaa jiru duukaa jirtu eetan abdiin qaba. Maaliif namni calliisee taa'u hin jiru? Kanarratti sinimee hagam milkaa'ee jira wanti amma olaantummaan seeraa kabachiisuudhaaf naannoo Tigraay yookiin kaaba Itoophiyaatti adeemaa jiru kuni hagam milkaa'eera jettu? Akkasumas immoo itti dabaltanii milkaa'ina isaatiif ala ta'an yookiin jiraattonni uummanni naannoo Tigraay hagam qooda keessa fudhachaa jiru? Hagam raayyaa ittisa biyyaallee deeggaraa jiru? Mootummaallee deeggaraa jiru? Egaa isaan keessaati yoo xiqqaatee namni baay'ee ammallee baqachaa jira. Uummanni kun uummata keenyadha, qaama keenyadha, uummanni kun uummata nagaati. Isaan sila yeroo ammaa kanatti keessattuu yeroo jijjiiramni biyya san keessatti lafa qabachaa jirutti nagaa qabachuu warra qabani garuu waruma isaan keessaa bahan warra xiqqoo, warra qaama wayyaanii xiqqoo jennu kanaan warra yakkamtoota umurii isaanii guutuu uummata isaanii, uummata Tigraay fi uummata Itoophiyaa irratti yakka gochaa jiraatanii sa'aumaa irratti illee uummata kana ofii badanii uummata isaanii illee balleessaa jiran akka uummanni isaanii baduun isaanii waan hin oollee ofii bannee hin hafnu jedhanii uummata isaanii illee balleessaa jiran kana isaanis akkamitti ilaalu yookiin immoo maal gochuu qabu illee isa jedhus as walitti dabaltanii. Egaa gaaffii koo isinittan baay'ise ta'a yaada Marii. Garuu walumarraa wal harkaa fuutanii akka irratti mari'attaniin barbaada. Mee calqaba har'a gaazexeessaa irraan calqabame obbo Toleeraan. Galatoomii biraan
Ala yeroo kanarratti egaa torban darbe siyaasa humnee turre. Egaa waraanni kun jalqabaa miti. Sagantaa keenya lammataati. Biyya keenya irra darbee addunyaa guutuutti dubbata waan kana. Nummoo waan biyya keenyaati waan biyya Itoophiyaa biyya keenya hoogganni waraanaa irra guddaan hoogganaa Oromooti. Lafa wanni Tigraayitti ta'u suni Tigraay qofatti nafu. Gara Oromiyaas gara magaalaa gurguddoo Oromiyaa jedhamu bara giddu galeessaa dirree Oromiyaa irrattis rakkootu ture. Kanaaf nuyi ilaallata kanaaf amma dandeettii keenyaa amma hubannaa keenyaa ilaalaa jirraa hubataa jirraa. Akkuma ati jette ibsa amma Dr. Abiy irra baasan qabxii sadiitti baasaniiru qabxii sadan keessaa inni tokkoffaa lammaffaa sadaffaa kan jedhu ka'anii jirani. Amma gaatadhumaa guyyaa sa'aatii 72 guyyaa sadii jechaadha. Guyyaan tokko oolredii dhumaa jira. Guyyaa lama tafa jechaadha. Kunis immoo akka uummata irra miidhaan hin geenye kan jedhuudha. Maalii fi humni olaantummaa seeraa diduudhaan mootummaa lolaa ture suni dadhabaa jira. Deemee magaalaa guddittii idduma tokkotti sassaabamee achi dhokatee jira. Achirra taa'anii maal gochuuf akka ta'an yaadan hin beeknu. Garuu kun amaluma argite. Amaluma warra. Dida manta jabinaati. Yoo jiraadhu yookaan nan du'a balleesseen du'a kan jedhudha. Keessattuu amma dirree xiyyaaraa aksum biyya isaanii biyyatti waggaa 40-50 qabsoofne jedhan. Dirree xiyyaaraa lafatti turistiin naqee biyya sana to'atu kana dirree xiyyaaraa sana akka kana balleessanii deemuun isaanii baay'ee si gaddisiisa. Amma uummanni kun xiiqeffatoo waan ana malee yoon hin jiraanne biyya. Misoomni hin jiraatin kan jedhu karaa diiguu dirree xiyyaaraa diiguu dildila diiguu waan akkasii kana irratti warra bobba'e kana uummata akkamii akka ta'an qabsaa'umti isaanii iyyuu kan dhuguma kan uummataa immoo ofuma isaaniitiif aangoo barbaadaa turan kan jedhu kan wanti ta'udha jechaadha. Gama kaaniin dhaadannoo isaan dhageessisaa turan. Baay'ee miti waraanni jalqabamee gaafa guyyaa sadii illee namoonni tiiviii irratti ba'anii hijji situ aalan ko harka kennaa nuun jedhe jedhanii kolfaa eenyu akka harka kennu kan laalla kan jiru warra akkasiiti warra humna isaanii waggaa 40 sana of duuba deebi'ee humna isaanii kana akka waggaa 40 of duuba yaadu jechaadha. Kanaaf olaantummaa seeraa mootummaan geggeessaa jiru mootummaan irree olaanaa argachuun beekamaadha. Kana waan addunyaan beeku waan isaanuu beekan jechaadha. Isaanuu amananiiru. Inni kan biraan inni ati jette uummanni Tigraay akkamittiin ilaala. Akka carraa ta'ee gaaddana teenye tokkoffaa afaan Oromootiin haasofna. Lammata alaala jirra. Sadaffaa immoo achi keessa utuma alaalan jiru ta'eeyyuu naannoo sanatti neetworkiin daandii wal quunnamtii waan hin jirree fi waan jedhamaa jiru waan ta'aa jiru ijaan hin agarru hin dhageenyu waan ta'edha. Haa ta'u malee an akka jarraa ta'e namoota lama argadheera. Namoota tokko raayyaa kan biraan nama allaamaataa. Sadaffaa immoo nama maqaleedhuma fira koo jira nama jedhani jechaadha. Namoota kana al tokko tokko maayini maqaan isaa waasaappii yookaan immoo imoo kan jedhamuuni al tokko tokko daqiiqaa tokko lamaaf dhageenyee deebi'een bada kan jedhantu jiru. Namni baay'ee dhiphataa jira. Namni baay'ee sodaataa jira. Waan ta'uuf deemu hin qabu. Warri immoo bilisa ba'e immoo amma fakkeenyaaf namni raayyaa fi alaamaataa irraa warri odeeffannoo nu kennani. Ilmaanuma Tigraay duraan TPLF warra akka waaqaatti ilaalaa turantu amma uummanni yaa'ee raayyaa itti isaa yeroo fudhatu yeroo simatu waan dhageenyurraa waan taajjabnurraa immoo raayyaan itti isaa akka duraanii bineensa ta'e hidhame itti himame sana miti. Raayyaan itti isaa obbolaa ta'e isaanii tajaajilaa jira kan jedhudha jechaadha. Kanaaf uummanni Tigraayis immoo deeggarsa kana mootummaadhaa kennuu danda'utu irra jiraata. Maaliif biyya isaanii oolfachuutu irra jiraata. Dhuguma TPLF waggaa 40-50 biyya keessa ture. TPLF'n alatti mootummaan beekanii. TPLF'n alatti siyaasaa kan biraa hin beekanii. Waan addunyaan keessa jirtu dhaga'uun barbaadanii namicha tokkotu maal jedhe sitti fakkaate. Keessuma ba'ee namoonni baay'een warri TPLF tafaman jedhee waaqayyo rabbi kana dogoggoreera yoo jedhanii eeyyee dhugaa jedhanii gurra qeensanii si dhaga'u jedhe. Yoo ammoo TPLF keessa abaluu mallas dogoggoreera
dabrasi on dogogoreera wojedani lakki dogogore edo waqayyo le uuman le dogogoreera wojedani warata dagifatantu jargun dogogorani rojedani garu sida gawun barbande amma kana duudira echa ummani kuni ummani nanno sana jiro amma kana duudira amma kana namisirini si namibekani si nami politika wojetu si nanno sana tisanu qofa akata itifratu echala gana kana rabba ani ummati etiopia obola sani taani kan bara hamaa sana bara lola aduwaallee isaanii wajjin dhaabbate biyya isaanii si biyya Itoophiyaas bilisa baase kana wajjin dhaabbachuun isaanirraa waan eegamuudhan jira. Kun egaa akka carraa afaan isaaniitti hiikamee karaa carraa ittiin argachuun danda'amu jiraate. Tigiroonni biyya Oromiyaa keessa biyya Itoophiyaa keessa kan afaan Oromoo dhagaan illee hin jiraatu. Kanaafi kun dhaamsa keenya isaanii immoo walii dabarsuu danda'u. Akka uummataatti uummanni Tigraay obboloota keenya saba nagaadha, saba gaariidha, saba garraamiidha, saba nama nyaachisu, nama obaasu. Ani personally firootiko bara lola maacha'u kan jedhu akaakayyuutti warri naa oolani kan isaan achii fuudhanii ijoollee haadha manaa achii fuudhanii ijoollee horatanii dhufanii biyya keenya kan jirantu jiru namootuma akka keenyaati waan tokko difiransii tokko iyyuu hin qabnu. Kanaaf uummata nagaadha. Uummata kanaaf eeggannoo gochuunis mootummaanis eeggannoo inni gochaa jiru baay'ee inni kisiifadha. Isaanillee eeggannoo ofii gochuutu irra jiraata. Amma danda'ametti immoo namoota isaan jala gugatanii biyya isaanii gubuu barbaadan immoo dabarsanii kennuu irra jiraata. Kanammoo naannoo Adigiraatii fi Aksumitti illee uummanni godheera jechuun nagaa liyyuu haayilii isaaniitti baqate illee qabee mootummaatti kenneera kan jedhutu jira. Mootummaanis immoo warra booji'e kana akka booji'amaatti akka inni tajaajilu abdiin guddaan qaba. Kanuman jechuu danda'a gaa biraan. Ayyee galatoomii akka carraa maallaqa yaadachiifte waa'ee mataa gaafa kaastu ani barreen gaddaa naannoo biyya yeroo dhaqu haquudhaaf ilaaluudhaaf baay'een hawwiin qaba ture. Maalifi waa'ee injifannoo seenaa aduwaa irratti yeroo baay'ee seenaa oromootu ka'a. Aduwaa kana lafa seenaa kana ilaaluun qaba'ee naannoo sana deemeen ture. Innaasanii kanin ani argee aksum akka gaariin keessa ture. Bakkaan deddeemee ilaalu maqaan baay'ee maqaa warra maqaa lafaa yeroo maqaa naa kaasan maqaa Oromoo qaba baay'inaan wanti isaan meeshaan aadaa kana yeroo ilaalu ani namumti keenya achumatti waan hafe natti fakkaate dhugaa dubbachuuf meeshaan aadaa lafti maqaan itti waamamu kana jechuudha gaafa jedhanii kana biraan immoo lafa daldalaa keessa waa bibbitachuu deemaan ture agaan ilaalu manni nuti akkam jira ilaalcha nuti dirqamnurraati. Gamaal kaamni Itoophiyaa kun yookiin manni Tigraay kun maaluma fakkaata gaafa jedhu gabaa keessallee deddeemee yeroo ilaalu baay'ee uummata akkuma adda baasuu hin dandeessu jechuudha. Uummata baadiyyaa naannoo Oromiyaa keessatti argee fi uummata Tigraayin adda waan hin baasuu hin qabu. Haadholiinis wanti hunduu nama mararu achi keessaati wanti na dinqisiifadhee uummanni gaafa akka carraa ta'ee muummeen ministeeraa gaafa dubbatutu ture lafa daldalaatti TV'tti marsanii haadholiin ilaalanii uwwee isaan jedhanii arga marartee isaan afaanii baasanii dubbatan tokkoon arge. San booda nama na tajaajiloonni akkamitti ilaalaa naannii haasa'innaan jaroota kana qooqa isaanii naan galu. Garuu ilaalcha isaanii gaafan ilaalu waan muummee ministeeraa beekana jaalatanii natti fakkaata'eetiin hin gaafadhe turgaadee keenya jechuudha. Hoo baay'ee jaalatu akka ilma isaaniitti baay'ee jaalatu akkas mararteedha be'eet naa hiikee jechuudha. Akkasumas immoo warri turgaadee sun yeroo natti himanii nuufi iddani dhufee gaarii nuuf ta'ee xiqqooshee asitti baay'ee olaantummaa seeraa kabachiisuurraan kan ka'e akka malee acuucaatu nurra ture. Xiqqooshii iddani dhufee nu wayyaa adda jijjiiramni kun dhufee nu wayyaa waan jedhu sanas kaasaniiru. Manni gaa kuni muuxannoon ani keessa deemeetu argedha jechuudha. Uummanni kun uummanni waliigala akka uummataatti uummanni biyya sanaa tokkummaa jireenyi isaas tokkummaa haallitti qotinni isaas tokkummaa haallitti inni mana citaa keessatti jiraatus tokkummaa akka uummataatti uummanni garaagarummaan qabu yookiin uummanni rakkoo hin qabnu garuu siyaasa biyya sanaatu siyaasa Itoophiyaa aga walirraa bubbu'ee dhufeetu uummata kana garaa balleessee uummata kana gargar facaasee walittillee hammeessee isa of keessa jirus
isa wal agahus siyaasatu mata sana gargar baasin jada ani alotan ummanni tokkuma eeganis tokkokkat eetanu badda garu waa siyaasa gaafa kaasnuga ummata tipeleef qofa miti awatti rakkinni siyaasa hubannoon siyaasa hiikkaan siyaasa keessa jiru kuni haga ta'e naannoo keenyallee naannoo oromiyaallee nurakkisa ture maalif yeroo nu guddanne egaa akka dhaaba siyaasatti yoo adda bilisummaa oromoo ta'e malee oppidoo fudhachaa hin turre mormaanii waan adda addaa gochaa dhagaa kan guddanne kuni dhaabni siyaasaa aayidoolojii siyaasaa qofaa hordofuu qofa aayidoolojiin nuti baranne immoo aayidoolojii dhaabni siyaasaa wanti nuti baranne dhaaba siyaasaa keessatti yaada siyaasaa qabatee namni tokko mirga isaati isa jedhu otoo hin taane kan keenya hin taanee fi kan keenya hin fakkaanne waan hundasaa akkuma silaa warri kaabaa yookiin warri tippillee fi warri isaanii waaqni dogongoraa tippillee fi garuu dogongoruu akka jedhan sanii nutis rakkin akkasii kun karaa siyaasaa inuma jiraata. Kuni rakkinuma uummata Itoophiyaas ta'e uummata Oromooti wanti siyaasaan natti fakkaata karaa kootiini. Mee asirratti Dr. Jamal wanti ati dabaltu hoo jiraate mee waa'ee keessattuu ilaalcha siyaasaa irratti egaa nuti waan kana irra deddeebine haasa'uu qabna natti fakkaata maaliif nu biyya guddate keessa jirra paartii siyaasaa garagaraa kan hordofuu uummata waliin jiraanna keessattuu anillee naannoo nani jiraadhu naannoo dimokiraatonni baay'inaan jiranii fi itti fudhatama qabanii naannoon ati jiraattu garuu naannoo itti rippoblikaaniin irra olaantummaa qabu natti fakkaata. Achi keessa immoo atiyyuu jiraachaa turte mee waanuma kana wal qabatee waa'ee ilaalcha dhaaba siyaasaatiif uummanni keenya qabaachuu qabu sirreeffachuu qabu kan biyyas keessa jiraattee xiqqinyaadhaan biyyaa baatee rakkinuma siyaasaatu biyyaas baasee asitti immoo guddatteellee siyaasa addunyaa keessa irratti chochoosu beekamaa ta'ee siyaasa Ameerikaa keessattillee qooda fudhachaa jirta. Mee ati waan kanarratti wanti itti dabaltoo jiraate? Hedduu galatoomaa duraan dursee Prime Dialogue staff members isin walirii wajjessitti waliin argamu kun adde birhaanee obbo Toleeraa hundi keessanuu hedduu galatoomaan isin jaa. Hedduu galatoomii mee ani waa'ee siyaasaa biyya keenya kanaan xiqqoo gartee waan amma deemu jiruu fi uummata keenya kana annamneen irra fokkos godhuu barbaadu beeyta. Qaallichaatu maal jedhee jaanii karaa deemanii darasaa yoo beektanii beeku darasaa jechuun akka musliimaatti gartee nama ijoollee waa baratu jechuudha. Karaa deeman sheekotii waa barsiisu tuni sheekota jechuun ammallee akka paasiroota jechuudha. So karaa deemanuutu wanni kana arkani bakka lama dhufan laal bakka takkitti horiin kanummaan gurguddate kan horre kuni gartee horuu dhiise kanatti dhufe jechuudha. Horii hedduudha kuni. Amma kana kanan laaleeti abbaan kanaanumatu ijaaraa jee. Oggaa kana ayi jeen sheetichi dura deemu kuni kabiraa dhufe horii xixiqqaa tokko dhufe jechuudha jabbilee jechuun xixiqqaa amma duroon horiin jechuudha. Kana isaan kun firii lama kaduraa sanii roonidha. Abbaan kanaanuma miskiinaa jaan immoo horii jala deemu darasa horii jechuudha horii barattuun jechuudha. Oggaa kana sheetichi horii kanaa jee gartee kana jee horiin gartee horiin abbaan tujjaarri horii kanaati jee hangam takka xiqqaadhaa amma hin laalinaa jee gartee kadur bira hunne suni. Heddummina isaa qofa wanni laaltanii hin jiru maaliif dhala dhiisanii? Waan kana jechuu fedhee beektaa? Ani wanni irra fokkos godhuu barbaadu uummata keenya ijoollee akka sadarkaa teenyaa warra magartee amata keessaa amata shantamii gadii kanarratti jechuudha. Warri amma kana gartee shantama, afurtama, soddoma, diidama, kudha saddeet kanarra fokkos godhuu barbaada. Maaliif isaan kana warri biyya jaaru jechuudha. Isaan kana warri biyya fuula durattis deemsisee biyya tana akka biyya sadarkaa addunyaadhaa godhuu danda'u. Amma siyaasa biyya sanii hoggaa akkana laalte mee amma jara TPLF kana laale? Keenyaas amma uummata abbaa oshanee janiin kana numa laale? Kabiraatis numa jiraa qabadhu. Amata meeqa guutuu ta'anii biyya kana amma TPLF tuni amata soddoma guutuu almost amma soddoma horii biyya adda addaarraa guuranii amiin isteeta adda addaarraa Harargeerraa, Wallaggaarraa, Jimmarraa, Boorana keessaa biyya tana hundarraa guuranii biyya desert gartee barahaasan jaaranii akkana bereechan. Biyya akkasi jaaranii bereechan san
Marin sinjasete ego mata isaneti jechejechuda. Compromise communication walin getta ani hasawu diddada. Marif bikkatana mummichi ministera saba khanarra itini group itanarra tahe kabate akkam inni nudura deema jaani tuffidaf idde isa wajji marihanne tenye gattenye biye jarre tanalle fulduro ofne wan bira guddolle walin mariyanne jalle biye tanagarte akka biye sadarkana ma gona jechu bira dabraniti numman caccab sine biye khana isa wajji tenye mariyachurra caccab sine dara gone umnes haqumnu tanasenani biye tanama caccab su jiran jechuda biye trillion me kanjaran airporti tanagartani khara birije gurgudda digu jiro khanagartani khana gafa jennu isan qofa miti bekkada ummanni khenya kod in kod abao shane worri ankunis keisa jirani ummanni khenya haatiqatani haaguddatani worri biye america keisa jiran illitin namni hangito kos minority leyo tan keisa jirani biye europe tan keisa australia ra keisa jirani khun hundi wonni fide tuffi isan motumma Ethiopia da ta Dr. Abiy Ahmed Prime Minister of Ethiopia tin de garam tutana tuffatan rahyechu nama adunyan gutun Nobel Prize kanite abadan yonuran hintane qili hasen tujaniti akahre ni gafa furad edde roban hin robini baddeisi ha dabatu hi gafan andu jettu sangarte halasani morkila igo da khabiye khana jisi sudat tijru kan khaysati wafida gaf president obama biye khana qabate akumat yettum bi state republican khaysanjira wan takka him baramin yechu danama gurracha biye america khaysa qabate resisim gafa jinnu ummani adin kun gurracha heddu jibannu tinta huja ni keisa hu republicano ni gurguddan ibn democrato ni len kagarte isa khana ibarari bahim furotini jira osuma akase jibannu tuhi abadan biyetenye walin dalayne compromise gone biyetenye fula duro ofu daqamna jani biyesani tan amata sadde gutu isa wajis dalagani sadarka khana rangeni fakkenye birati si khasa Donald Trump ma ega loose gude huggu torbata mi all one adda khaysa sene low suti huggu soddo mi fi wa meka khasa seje chu khofe numo khofe khanu mkhaysa warri isa de garu republicano ni meqa behe media ratti dabachuk abda nutinama tokko hinde garu demokrasi biye khenya irranu waya jani amantane isa aganist godu jirani yechu ummani khenya khaninju amma khanaratti wujollen biye khenya khaysa jiran nanno oromia khaysa nanno tigray khaysa nanno amara khaysa hundi khajiran namni afan kanadagihan hundi wonni godu qaban nema tokko de garu mi TPLF nema soddomi fi jahmo soddomi fi torba worri amata torba amata soddoma gutu caccabsatani lafeteñe caccabsani dige xenye dugoni nu qofami ummatuma Tigray khasla representi gona ja ansanihu dugad bachu takka wangone fi khana hinnu tintatu no jani didu dente huda kabani malif fakkenya ammayo amata soddoma dabre khana isan kana worship akonna itisagadu turani isan kana wajji lafatana jisani fitani amata soddoma bodas kamma motumman kuna mata khudan habulchu shan habulchu soddoma sabulchu ajin fakkenya be kadukhun duba worri amma motumma khana de garu isuma wajji dabatani yo inni rabu in buyetana digu da kamna katti anu sakasuma digu da kamna khanamiti wanti nubasu jalannes jibbines walin tenye walin mariyanne wa ebi yekhenya tifi wa olantuma sera dursine wa hunda dura fedu gosti tenye chikhaysa hajirat fedu abbankenye bakasan hajirat fedu abumman fedu bakasan hajirat yechu wan kan hunde ifir ramad di datti qamne yo dugman biyi sun akka guddatte gerte fula duratti ofna jennu taatu taate ol antumma seera guddisu ratti hundinama heera fi seeran jalatti musuma biyi sane guddisu ratti oso namni khu saba khana saba amarat saba oromot saba tigret
hinjenne akuma isin jettan ummanni biyya sanii dhugaa dubbachuuf arra osoo DNA namuu cheekka'ee godhe hundi keenya nama tokko. Amma Amerikaa kana keessa famous professorii wayii tokkootu jira adiidha beektaa reesistii wayii ture. Amma ta shan dura DNA isaa godhe akka malee ifitti gammada jechuudha. I have a blue eyes and blonde hair. I'm a white gay. Amman meeqa gartee ummata kaan kana gartee miilaan irra deemuu ture. Kana Professor Lewis namni janiin, Lewis Gate janiin, he's a very famous professor wanni Harvard University barsiisa. DNA isaa gaafa teessi godhu bakka meeqa gale beekta? Bakka soddomii fi torba gale namtichi sun jechuudha. Eastern European, East African, Indian kana hundarraa wali qabameeti wanniin isaa DNA isaa representi addunyaa guutuu godha jechuudha. Kanaafu wanni ummanni keenya beekuu qabu waan gosaa fi ethnicity ganda tokko ganda kana ganda sanirraa ja'an bira kutuu dandahuudha qabna. Har'a 2020dha. Dhugaa yoo dubbannu taate addunyaan tun har'a waan lafaa dhifteeti waan samiidhaa akkamitti waan marsi gubbaan ji'a gubbaa kanarratti akkamittichi gubba baanaa kanarratti to'achuudha jira yoom ichi muuf goonaadhaa beekadhu. Ammoo nuti har'a teenyee qaanyii gosa kana kiriminaal isa kiriminaal. Abbaa kiyya yoo tahees heeraa fi seerri dursee itti heeraa fi seera jala bulee mana hidhaa deemuudha qaba. Kana wanniin juufi warri TPLF ka biyya jiisuudhaatti jiru, ka ammaan tana biriyya jiisuudhaatti jiru, ka eeroppoortii tana jiisuudhaatti jiru, odoo ummata kanaafuu yaadan ta duraati lafa tanaas akkatti hin jiisanii ta'a akka ji'i. Kanaan dura lola kanattuu hin dhufanii huuhi. Waan fedhe haa ta'u ummata keenya kanaaf jennee gatteenyee mari'annee ummanni keenya kun ammata meeqa guutuudha lolalla ture waliin fuula duratti haa deemnu. Ja'anii yaadan silaa. Kana yaadne jechuudha. Kanaafu ummanni keenya Oromiyaa keessa jiraniis naannoo adda addaa keessa jiran kana dhageessan TPLF fi abbaa oshaneetis warra gartee karaa gubaa karaarra deema kana godhaa ji'u reejekti godhuu tiraasha darbuu dandeehuudha qabdan. Ol'aantummaa seeraa isin keessaahu yaangi jenereeshiniin hanga yoom qurxummiin isin nyaatti osoo biyya Ameerikaatii fi biyya kan dhayinneetti biddeena gaarii barbaanne jettu biyya san keessa biyya teessan jaartanii ichi keessa teessanii waliin mari'attanii abbaan keeyyoo jallataa tahee nama waa balleessu tahee gara seeraatiin qabamuudha qaba. Heeraa fi seerri ol'aantummaan seeraa guddachuu qabdi biyya san keessatti. Qabxii takka taniin irra iddoon qaba. Har'a dura gaafa Dr. Abiyyi amata lamaa fi waa taa'ee jarana waliin mari'annaa kootta. Jaran isin warri wallagga keessarraa waa dhahulleen obboleeyyan lamaan wal dhahu jira Oromootu Oromoo qawwee harkaa qabdu Oromoo miskiina qotataa qotee bulaa wallaggaa lafarraa fixuudhatti jira dhaabbadhaa ji'u kadhatee dadhabu warri Ameerikaa keessa tattaanama warri dofoofeesera moo piroofeesereef hin jaan kuni maal jaan seeta Dr. Abiyyi maal jaani Dr. Abiyyi sodaa. Ummata TPLF gara sanuu ichi gara gala ijaanuu karaa san ilaalu ni salaataa fi maa deemeen dhoyne maa kanan goone isaan san maaliif ol'aantummaa seeraa jalatti Geetaachoo Asaffaafaa maan oolchine maarree maan oolchine jedha. Har'a gaafa inni heeraa fi seera saniin hujiirra oolchisiisa jedhee ka'u warri har'a ka'ee dhaabbatee addunyaa kana halkanii guyyaa TV irraa iyyu. Ummatuma afaan Oromoodhaa haasoo ka TPLF kana. An TPLF afaan Oromoo haasoituun ja'ani. Ummanni kun jara keenya ummata kana jala deemtanii akka hin kasaarreen isiniin ja'a. Mootummaan kuni wanniin ani beeku ummata kana osoo ooleen bullee heeraa fi seera jala oolchuudhaaf taa'a. Guyyuma 4:5 kanaaf. Achiin booda ummanni keenya ka Tigraay nageeyaan firiidama isaanii arkatanii oolanii bulanii hulaa isaanii cufatanii dalagatanii jiraachuudhaaf ta'ani. Kuni lolaa miti ammallee ol'aantummaa seeraa kiriminaal hattuu warra amata meeqa nama gataa ture heeraa fi seeraaf dhiyeessuudhaaf malee namni jenosaayidii godhaa jiru lola godhaa jiru hin jiruun isiniin ja'a. Kana adda baaftanii beekuudha qabdan irraa bu'ee galatoomu. Ayyee qabxii hedduu gaarii kaastanii sirlachuu yaadamaa marii gaariidha. Asirratti kan inni itti dabaluu barbaadu. Amni siyaasaa kamuu kan qabsaa'u aangoo argachuu fi
angoo argateemoo sagantaa siyaasasaa hawwii inni biyyaaf qabu, ummataaf qabu, kan kootu caalaa, kan kootu biyya kanaaf wayyaa qaba kan jedhu san hojiirra oolchuufi jechuudha. Yeroo kanaaf adeemamaa jiru qabeenya biyyi sun dhiyyeessadha. Qabeenya jiru balleessanii, ummata jiru balleessanii gara angootti dhufuun deebi'anii duwwaarraa calqabuun kuni dhaabbachuudhuma qaba. Guddachuudhuma qaba. Kan biraammoo siyaasa badiirraan waa balleessanii gara angootti dhufuu inni jedhu kuni sammuu dhalataa Oromoo, dhalataa ijoollee biyya sanaa, ummata biyya sanaa keessaa bahuu qaba. Karaa nagaatiin kan barbaadan filatanii otoo qabeenyi hin cabin, otoo hin barbadaa'in daandiinis ummatatu itti fayyadama. Qabeenyi hunduu kan dhuunfaas haa ta'u, kan warra daldalaas haa ta'u, kan mootummaas haa ta'u hundu qabeenya biyyaati, qabeenya ummataati. Ummata tajaajila. Sana badanii waa balleessanii aangoo qabachuuf otoo hin taane ummata hawwaniif sana, ummata tajaajiluudhaaf, ummata hawwan sana karaa nagaa gara angootti dhufanii ummata sana tajaajiluu irratti akka qalbiin isaanii xiyyeeffatuun yeroo hunda dhaamsa koo dabarfachuu barbaada asirratti. Egaa sagantaan irratti yaanni baay'eedha kan irratti mar'achuu qabnu. Kan inni itti sin dabarsu barbaadumoo amma yeroo ani seera eegsisuun jedha garuu moo diyaasporaanii lola amma kaaba yookiin naannoo Tigraay jiru kana lola jedhu lola sana moo akka warri wayyaanee yookiin warri TPLF akka isaan mo'atanii darbanitti haasa'amaa turame. Egaa isaan kan kana jedhaniis waggaa 27 haa ta'u, waggaa 2 darbanis haa ta'u, egaa meeshaan raayyaa ittisa biyyaadhaaf yookiin waraanaaf barbaachisu hundiyyuu naannoo sanatti guuramee jira. Tikaa hagaa qabeenyi hundiyyuu garuu qabeenyi achitti guurame suni hundi akka hin taane, qabeenyi achii bakka bu'aa hin qabaanne yerootu dhumata malee meeshaanis ni dhumata, qabeenyis ni dhumata. Keessattuu maallaqa abdatanii maallaqnis jijjiirameera. Egaa wanti ergisaadhaan yookiin hannaan qaqqabaa ofii maddisaa kan ofii wanti hin taane tokko deemee yeroo baay'ee hin turusi, yeroo baay'ees nama hin tursiisu eetayyaadha. Garuu diyaasporaanii akka uummattiyyuu uummanni naannoo tokko uummata Itoophiyaa, raayyaa Itoophiyaa bal'aa ummata Itoophiyaa kana injifachuu danda'a. Maaliif egaa sirna TPLF yookiin wayyaanee sirna nuti argine, sirna nuti keessa turre, sirna nu kolaaste, sirna nu ajjeeste, sirna nu hiite, sirna ummata keenya, ijoollee keenya guyyaa tokkotti irreecha irratti kuma meeqa kan fixe karaa nagaaf bahanii, nageenyaaf bahanii magaala adda addaa keessatti, magaala Oromiyaa adda addaa keessatti sanuu kan maqaa siyaasaatiin otoo namni quban qabaatiin siyaasa Oromoo keessan jiraatiin qabanii kan kolaasanii gara balleessan lakkoofni hin fidhuga. Ummata kanaa akka uummattiyyuu jibbiinsa isaaf qabu hammeenya sana irraanfateeyyuu akkuma jarri kun deebi'anii mo'atanii aangoo qabatanii hawwuun maalirraa ka'e silaa gaarummaa ummata kanaa hin argine nuti. Warri amma diyaasporaa keessaa waa'ee mo'annaa warra TPLF kana hawwu kun isaanumaanuu kan biyyaa ari'amanii bahanii ka'anii keessa gaa warri iskoolaarshiippii isaan erganii dhufanii akkuma jiranitti ta'ee harki caalaan garuu sababa isaaniiti biyya jaallatan, maatii jaallatan, jiruu jaallatan isanii kan bahanitu rafiijitu baay'ata. Akka mumatti wanti kun ta'uu danda'e. Amma hoo maal jechaa jiru? Amma haala amma jiruun immoo maal jechaa jiru? Mee gaazexeessaa keenyarraan eegala. Galatoomii ammas torban darbe dubbannee turre waa'ee akkaataa itti warri bakkee kana jiru diyaasporaan jecha diyaasporaa ogaa jennu galus keessa jirra. Namoonni irra guddaa wanni nuyi jennu kun argitee waanuma sooshaal miidiyaa irraa arginu. Anammaa yeroo tokko tokko maaliin hin madaala sitti fakkaate magaalaan keessa jiru keessaa Oromoo jiru kana keessaa meeqatu feesbuukii qaba gaafan jedhu persentii 2 yookaan persentii 3 yoo baay'ate. Sanuu persentii 3 keessaa persentiin inni gara caalu footoo maxxanfachuufi
itti ni waan biraa miti foto birthday kana cidha kana waan akka takka jiran maxxanfachuu malee waa'ee siyaasaa miti egaa warrumaa ma percentii tokko tokko walakkaa percentii lama jennu kanatu irraa kaaneetu itti madaala jechaan isa kana nu rakkisanu beettee namni kudhanne waan tokko dubbannaan waan sun addunyaa guutu waan galagatti itti fakkaata torban darbe nama tokkotu naannooma biraanee kana jiraata nama baay'ee kabajuu waggaa dheeraa wal beennu nama guddaadha. Maallatti erga keessaanii uummata maayini loltuu kuma shantama mormitoota eertiraa Tigraayitti leenjifamtu mootummaa karaa Zaalambassaa daangaa eertiraa cabsee sana hafee qabate kan jedhu hudduu tokko nutti erga. Jecha taaneen hin deebiseef maaliifan kana jedha. Namni afuuffatee taa'ee osoo waan kana kiliikii godhe sitti hin dabarsin dura afuuffatee taa'ee mee akkamitti ta'uu danda'a waan kun informeeshinii hin turre. Loltuun mormitoota eertiraa kana 1500 iyyuu achi keessatti leenjifamaa jiru kan jedhu odeeffannoon hin turre. Gidduma kana guyyuma lamatti amma kana leenjiftee sanaaf jechuun naannoo daangaa Tigraay fi wanniitiin itti fakkaata kana duraa dhageetti qabate kan jedhu kun maalirraa dhufe? Kun maalirraa maddaa hawwii mootummaan Abiyyi Ahmed mo'amaa kan jedhurraa dhufe. Isaan egaa warri baay'ee nama mataa dhukkubsataa jiranii mootummaan Abiyyi Ahmed naftanyaa wajjin hojjetaa, naftanyaatu duuba jiraa, waa isaan jedhan raawwataafii jiraa. Kanaaf gaafa dhaqanii Tigraay mo'anii dhufanii tokkoffaa federeeshinii kan jedhamu hin hafaa akka waan federeeshinii Tigraay fidanii wayyaaniin ta'e federeeshinii biyya keenyaaf fidde Oromoo guddaan of Oromoo baay'een of beeku federeeshinii sanaaf chaarterii federeeshinii sanaa kan bu'uureessa iyyuu adda bilisummaa Oromoo ture 1991 Oromoon baay'een of beeku kana beeka wayyaaniin hin fidne gaafa sana jechaan akka waan isaan fidanii tokko federeeshiniin diigamaa naftanyaa tochii deebi'ee immoo nu cabsate inni kaan baay'ee kan si dhukkubsu nu cabsa kan jedhu kun maalirraa dhufan attamitti cabdaati. Akkamitti uummata guddaa amma kana gahu sodaadhaani achirraa deebi'ee nuun immoo nu cabsa. Who is next jira namni ani yeroo taate abbaan dabaree abbaan itti aanu kan jedhu sodaa kanarraa yaaddoo kanarraa jibbarraa kan ka'etu akka kana jedhu jechaadha. Dr. Abiyyi kanaa hubachuu dadhabani. Sila Dr. Jamaalii waa'ee pirezidaantii Obaamaa kaasee ture. Yeroo pirezidaantii Obaamaan filamuuf jedhu 2008 nuyi egaa kan aadaa jiraanna alaalatti poolitikaa addunyaa kana wanni taane mee filamuunsa bu'aa maalii qaba miidhaa maalii qaba kan jedhu inni kan konstitiyuushinii mootummaa sanaatu jira waan ta'eef inni filame achi ta'us wanti inni geeddaru hin jiru wanni kan jiru kanatti irratti walii galte. Maaliif konstitiyuushinii mootummaa sana jira poolisii biyya sanaa jira poolisii biyya sanaa namni kun waggaa 4 waggaa 8 guutummaatti geeddaruu hin danda'u kan jedhutu jira kanaaf jijjiiramni inni fiduu hin jiru garuu jijjiiramni inni fiduu danda'u jennee irratti walii galle maayini. Gurraachi tokko pirezidaantii Ameerikaa biyya addunyaa dursitu kana geggeessuu danda'u achi ga'uunsaa dhaloota jenereeshinii itti aanuu fi fakkeenya guddaa ta'a amalee guddaa ta'a kan jiru irratti walii galle jechaadha. Akkuma kanan jedhan man Dr. Abiyyi. Dr. Abiyyi waan biyyi Itoophiyaan eega Itoophiyaa taate gadhaabbattee Oromoon dura bu'ee hin beeku. Namoonni baay'een jeneraal lakkaa'u. Maali abaloo akkas ture miti jeneraal Taaddasaan jeneraal ture miti. Tafarii bantii jeneraala ture miti maaloon yeroo dinagdee abta gorgis dinagdee jeneraala ture miti waan haaraa miti kuni jedhanii mangistuu fa'aa Oromoo gochuu barbaadu. Mangistuu haala maaraan guyyaa tokko Oromoodhaan jennee namni amma kunoo daasporaan kana odeessutti mangistuu haala maaraan guyyaa tokko Oromoodhaan ofiin hin jennee namni sittiin hin jenne. Isinuu jira kan jedhu Oromoon duriyyuu achi jira garuu dhimma Oromoo wanni hin baafne kan jedhu jiru jechaadha. Ani garuu. Seenaa biyya Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatii fi iddoo murteessaa fi iddoo hoogganaa dandeettii gahaadhaan namni qabate Dr. Abiyyiin jira. Dr. Abiyyi waan biraa jijjiiruu adhiisu anaaf akka kootti waan biraa jijjiiruu adhiisu. Ilmi Oromoo tokko namni biriliyaantiin akkasii tokko nama addunyaa irratti kabaja argate tokko Oromoo keessaa kan bahe tokko biyya Itoophiyaa geggeessuun dhaloota nu booda jiruuf fakkeenya guddaa ta'udha. Oromoon kana liidii gochuu hin danda'u. Oromoon. Bulchaa aanaa tokko iyyuu ta'uu hin danda'u kan jedhamaa ture kana Oromoon biyya geggeessuunsaa immoo addunyaa irratti xiyyeeffannaa argachuunsaa anaaf fakkeenya guddaadha. Waayyoon jijjiirin wanti inni jijjiire baay'ee jira garuu waayyoon jijjiirin garuu saayikooloojii kana geeddareera. Saayikooloojii Oromoodhaan jedhus
psychology oromon of injere of the cases get dare isa kana nami malu get dare kanjeru isa kana to nita wanta materiali la farajiru wan get dare mele farajiru wan nita to akka wan oromod af qobati bokka warra kanno wate bokka oromod af rob sudan de to ko ti furachun sirintur kambiran dr abiyi wanti adda sangodu tiblam ma kana dr abiyi gava addibilu zuma oromo chardari ite ke sabe sababa le bolencho lata chardari kana ke sambanu filmata tokos lamaz muamne sana garu monati a opsinu gava jiran gava sana ra ke gantu jena me kana gava addibilu zuma oromo ite ke sabe yogan diba me yuke sabe negosheti wode ke sigra chudan da ture oftuluma na gava ke sabu jergun garu ke satran yolle ton doctor abiyifa warratu fadame ke sattafitu goftoli thani warrajera mani yalathani irretto jitani gamnumma dani galagalchanitu warradi tebe tana wamani biyetirta firanjecha ummata janna kana jaji janni tokko sikesata irretto jitisi galagalchu sati janna kan jitisi kun dinki sifatamu qabamale isanu matti wannita atre wini isanu matte ergecha atre wini kana yubare ama walda amanti to yofrate walda amanti bible ira yofrate namota kasiti namicha aggafari jedamu wakorporada ni wani busu to kotu namicha to galagal chikan jiru sena bible ke jira inama bible ke jetti namisun janna jedametu akafakke nya guddat furata macha mananama ergamata iraketu achige setti galagal chicha fakkenya lama sadi jira cha achige setti topikin ke nya topiki amanti miti male amati benu sana kesetti namonna kasittini ashkarumma rakaani ashkarumma utun jallatin jalabulan rakaani motita ani biyegalagal sentu jirocha akakanati jerribu na chikesata ani irretto jedani irretti baratani kuno laf unamota abamun dandeñ namota aryani manatigalchan politika ani aryani manatigalchani worana aryatani manatigalchan kana wallalu recha kana bi yeroamma abawshane jennu kana ani natul fata malif abao ke tetenani oromma ko bare abao biramite maganke abao ni kayo abao mitkanu mata oromo biratti umata makam biratti le abakayo abao mit o gana abao tirakinike ani ma de branin ga de sana anje tu kana chala kube bersi suratti dabballumma latin ojeta tre biye kana da tuve o gana sadar ka kutatille nama adabilisu oromo ke amma 2009 itja 2009 ichuna wagga kuda ni woli amma sanatti wanti abdinu kuda chi se chike sanu basi o gana dam kana clearly woli tibun no rajrat o gana tuni bimale adibili suma oromo balle senti ka kun ke nya adibili suma oromo gallelle asitinu hudai robaye garu wano ganan kabde to o gana fude adibili suma oromo gutubi yarra fude ganda qabale to kodgedde bise kan ki ya kan gara ke nya tijedo to kotu gannu de bise cha loltoda makakana sochuan kana tila doctor jamal wanka ka ze fanka ka sakana idikun le ara woyane tidate woyane sa dina ke nya kale sature kana tidate to lolto ndikun le ergamtu le jira mete lolto ndisu mi makaba oti na sochuan male loldota baumiti abaun kayo kasin kam abaoni utuna matirka tatae wagadi damarra woyane turre kan ni politika biya etiopia fretu abaoto reja of retter kanno of dendeu dan umataratti qabso of retter kanno jere ciccetu namattir kaddo yeta adibul summa oromo injifanno sila namattir katani fidu denda yero denda motille kam fidu denda musana gode gurecha kana walqabate tari inkamna tayembeku tumura didda gabru mamalo kanjere motoko tumo kale sake ture sarankamna ta adibrane mo yef gagaf it kanitanu kesejira atabu kesela kaste wa micha umra gabruma okinga balagena labsameto jira iniga inuma labsama maddeji jira mikun ufe wan ma addadatu labsama garo milkainasa hagamainer gine inyamma kunisimo akami uguma ubura gabruma aba siyaasa keessa jiruuti mo tumura gabruma jijjiirama amma haaraa ta'e waggaa lamaan kana of jijjiire gara bilisummaatti galaa tasgabbitti deemaa jiru kana ta'a ta'e anaaf garuu naan galle akka lalcha kootti gaa hedduu waan kana keessa
itti gammachuun qabu akkuma ati jette osoo akka aaba hoggana siyaasaa akka amma aloota haaraa kan akka amma Dr. Abii kana qabaanne ani silaa yoona waa'ee seera eegsisuu fi waa'ee xumuraa diddaa gabrummaa ta'uun taane biyyi suni yeroo nuti yookaan yeroo dargiin kufee fi yeroo sirni haaraa dhufee iddasii hagam guddattee sala guddina ishii silaa kan baadiyyaa keessatti manni fincaanii hunduu mana hunda galee bishaan hunduu mana hunda galee bilbilli ibsaan kana ajaa'iba haasofna silaa too akka hoggana Dr. Abiyyiin arganneerra ta'aate. Xiqqooshii qabsoo kana keessa gaafa turtee waan keessa jiru sadarkaatti waan ta'e yerootti waan ta'e biyya hagammaa hoolaallee sun baay'ee garaa nama hammeessa. Sanallee yeroo baay'ee ani hedduu irraa haasa'uun fedhu maaliifi keessayyuu qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti jaallannu, hiriyoota jaallannu, maatii jaallannu dhugaadhaaf kan irratti dhabne hedduutu jira. Kan immoo diinni nu go'eerra kan nuti wal goone, kan nuti wal balleessine hedduutu jira. Kan akka muuxannootti nurra qaqqabe waan miidiyaa irratti illee dubbachuu hin feene keessattuu dubartii taatee gaafa qabsoo kee keessatti hojjettu waan baay'ee waan garaa nama kutu waan miidiyaaf illee hin tolleetu jira. Rabbuu ammeenya isaanii beekee ani milkaa'inaa karaa cufeeran jedha. Kanaaf hedduu waa'ee sanarra lee haasa'uu hin fedhu. Nuti gaaf tokko gaafa rabbi jedhee yookiin dulloomneetu haasofna ta'a yookiin barreeffama sirriitti keenya ta'a rakkoo qabsoo Oromoo keessatti hi'aa jiru rakkina jiru.